Erga beektateeti maal qabatu akka nama hin beekne taatee Maaltu na dhibee jedheeni. Garuu abbaan kiyyas baay'ee haxxee ture. Ani gaa nama akkasiiti. Garraamii waan an ta'eefi namoonni hundumtuu akka salphaatti garaan isaanii naaf banamee lapheen isaanii naaf moga'a. Akkuma dura sigaatan history fi geography caala physics fi chemistry. Salphaan sodaan koo guddaan economics gaafatamee akka physics deebisee. Anafi. Maal odhisi Anafi. Waan barbaadiyaa tokkoon kun caalu. Elaayire waldorgommii gaaffiif deebiin kun siifi kama taasaa qabaachuu danda'a. Garuu hiikannee anaaf qaburran caalu. Amma kana hundaatti namanii. Hagaa irratti waldorgommiin kun hiika addaa naaf laateera. Kan baranaa moo kan durii irraa adda? Karaaf meenatti hiika addaa inni siif qabu maalin? Waa'ee poolisa kooti dhageessittamti. Eeyyee dhageera. Baay'ee ta'uu baatus. Dhukkuba kaanserii irraa fayyuu hin dandeenye dhukkubsate. Dhiironni du'a akkan hin argineef nagatee deemi. Baay'ee nama gaddisiisa. Garuu gaaffiif deebii waliin maaltu walitti fida? Walitti dhiyaata malee. Adaraanaan jedhee deemi. Hiriyaa isaa waggaa dheeraa amma moona waliin kan jiraatu Dooktar Eebbaatti waan inni mee deeme yeroo inni natti maal akkanatti dhaga'ame beektaa? Mee maal siin jedhe? Ani duuti koo hin beekamu. Lubbuun koo jabina ishee keessatti haara galfatti. Afuri koo immoo milkaa'ina ishee keessatti boqotti jedhe. Addunyaa kana man'ee ishee waliin beeka ture. Maaliif inaan hin jettu? Mee akkamitti? Inni anaaf addunyaa koo ture. Har'arra namni baay'een akka na jaallataniif na dinqisiifatan nan beeka. Hireen barnoota isheetti cimtuudha. Bilchina yaadaanis qaruu ta'eedha. Ogeettiidha. Isheen nama addaati maal yoonaan jedhanis waan kun hundumtuu kan isaati. Wanti hundumtuu darbee Waaqayyotti aansee kan na uumeessadha. Kanaafiyyuu imaanaa isaa galmaan goon dirqama kooti. Obboleessa koo jireenya isaa guutuu naaf jiraate. Isaaf jiraadhe isa gammachiisuu baadhus. Yoo xiqqaate garuu imaanaa isaa galmaan ga'uun qaba. Kanaafiyyuu imala koo jalqabaa waldorgommii gaaffiif deebii kanarraa jalqabuun qaba. Sababni isaa inni narraa gargar ba'ee garaagarummaa yeroo muraasaa gidduutti gaggeeffamu waan ta'eef. Kanaafiyyuu mo'amee lubbuu isaa boqonnaa dhoowwuun barbaadu. Dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Siinis miira gaddaa keessan si galchee miti? Dhiifama. Homaa rakkoon qabu. Miira keessarraa qooddachuu baadhus si dhaggeeffachuun koo waan tokko bara. Mee natti sababni kee maalidha? Sababni ati ittiin dorgommii kana mo'achuu barbaaddu? Ammaaf illee tu dhiistee wayya. Hiriyummaan keenya akka haaraatti waan haarameef dhugaa baay'ee natti toleera. Kanatuun sitti himiin hin darbu. Nama ta'e kan hin dogoggorre hin jiru. Wanti guddaan garuu dhugaa jiru bartee garaa dhiifamaa qabaachuu keeti. Sirriidha. Dhiifamni miira gara lamaaniiti. Akkamitti? Ani garaa dhiifamaa qabaadhee dhiifama si gaafachuuf gaafan dhufu. Ati dhiifama naaf hin gootu taanaan bu'aa maalii qaba? Kanaaf iyyuu tun sin galateeffatiin darbuun barbaadu. Kanarratti illee kireeditii kan fudhachuu qabu hiriidha. Sababni isaa kabajaa fi dhiibbaa isheetiin kanaan dhiifama siif godhe. Maalis haa ta'u maal wanti guddaan dhiifama naaf gochuu keeti. Hiriyummaa yookaan hariiroo keenya gidduutti waan biraa jiraate miti bara. Nan beeka. Jedhema waan na barsiiste naaf biti. Maalidha inni immoo? Waan na barsiistes dagatte moo? Aha. Amma Yoonaataan bohaarsuu fi jimaa qamuun dhiisne moo? Maal argadheen dhiisa? Jechuun hiree waliin itti waltoo akkamitti dhiisuuf yaallee jedhee ni kan. Isheen illee yaalaa turte. Ammas yaalaa jirti. Takka yaaluu dhiistee hin beektu. Sababa kiyyaan
isheen na dhiisisuuf yaalurra ani ishee shaakalchiisitu irra caala. Tole jedhee amma kee adeemuuti. Tole. Ani bade giftii. Waan hundumaa xumureera lafan jedhetti amma immoo tapha kan biraa na eegalchiisuuf isaan. Ani bade giftii. Maal taate? Maayyuu. Akkamitti homaan handetta? Yeroo gungumtee dubbattu keessatti ni dhaga'ama bar. Yoo si jeeqe sagalee koo gadi qabadhee tan gunguma. Giftii, eenyutu na jeeqxe siin jedhe? Maal taatetta? Humaan taane. Ani obboleettii keeti bar. Waan barbaadde na mariisisuu dandeessa. Akkas taatee immoo tasuma si arguun barbaadu. Ilaa obboleettii ko. Akka heerri biyya keenyaa keeyyatti 29 jedhutti hanga nama tokko hin miinetti akka barbaaddetti dubbachuudhaaf mirga qabdaa jedha. Kanaafuu mirga dubbachuu kootiinaaf kabaji. Kanaafuu ammas irra deebi'een sitti hima. Kanaafuu mirga dubbachuu kootiinaaf eegdee yoo calliste baay'ee natti tola. Giftii, miirri keenaaf gala. Si hubachuu dadhabee miti. Naamani guyyaa tokko si hubachuu dadhabee sin beeku. Garuu moomaa gochuu waan hin dandeenyee fi wanti hundumtuu humna koo ol waan ta'eef hin callise. Malee buleettiin koo tokkittiin yeroo jaalalaan miidhamtu garaan siif gaddu dhabeen sitti fakkaata? Ilaa Giftii, nuti baruu dhaga'uu fi olii galuu baannuyyuu obbolaa haadhaaf abbaan tokkodha. Kana immoo sekendii tokkoof iyyuu dagadhee hin beeku. Atis immoo akka hin daganne sirriitti hin beeka. Akkasumas immoo miirri jibbaatii naaf qabdu yeroodhaaf akka ta'e sirriitti hin beeka. Maaliif yoo naan jetta ta'e nuti qaama tokkodha. Akkuma harmaa nutis lamadha. Anis si malee hin qabu. Anis immoo yeroo akkanaan si wajjin yoo hin dhaabbanne eenyu si cinaa ta'a. Ilaa Giftii, akka ati gammee jaallattu sirriitti hin beeka. Atis kan akkas ta'aa jirtuuf gammee fi hiree waan walitti deebi'aniifidha. Akkasidha miti? Kana sirriitti deebifteetta. Amma immoo gaaffii biraatti dabarraa. Gaaffii biraa. Kutaalee qaama keenyaa keessaa kan otoo bishaan irratti darbanne bishaan irra bululi'uu danda'u isa kami? Gaaffii dooktarii irraa eegamudha. Dhugaa kooti bar kutaalee qaama keenyaa maal jettee? Toli mallattoo xiqqoo naaf kenni. Hin danda'amu. Maal jechuudha? Yeroo wal dorgommiin cimaa deemutti iyyuu mallattoo xiqqoo nuuf kennu bara. Dhugaamu? Dhugaa? Tole. Kutaalee qaama keenyaa keessaa kan mormaa gaditti argamudha. Kun immoo mallattoo akkamiiti? Morma keenya gaditti kutaalee meeqatu jira bara? Kana caaloo deebisaa sitti ni bu'a. Somba. Sirriitti argatteetta. Dhugaa? Dhugaa maa? Tilmaamaan hin deebisee malee hin beekun ture bara. Waaw. Qonnaa qofaan utuu hin taane tilmaamatti baay'ee cimtuudha jechuudha. Tole. Amma immoo gaaffii biraatti dabarrume. Gaaffii biraa. Kutaalee qaamaa kan jenne gaaffii doktorootaatiin aan jettee dhiyeen. Gootota Oromoo keessaa waraana marsaa lammaffaa Itoophiyaa fi Xaaliyaanii gidduutti gaggeeffame irratti lubbuu koo biyya koo fan kenna jedhee kan wareegame eenyu fa'i? Hin beeku. Tole. Deebiinsaa. Turi. Dhugaa keetii dhuguma hireen kan hin beektu jetteeti. Dajjaasmaach Baalchaa Saafuuti. Hin beeku naan jette bar maaliin godharee? Otoon hin beeku siin jedhee callistee deebisuu hin qabdu turte. Mataa koo keessa kurkummiidhaan na dhuftee deebisaa natti hin qabda turte. Mataa jiinesii kanan kurkummiidhaan dhaamu. Tole. Gaaffii biraatti dabarru ammas.
dhugaa tokko nan beeka. Namni hundumtuu waan jaallateen argatu. An nama hunda miti. Ani giiftiidha. Ani bargammee dhabda sin jechaan jiru. Garuu waanuma hundumaaf of qopheessuu qabda sin jechaa jira. Ani yeroo kamittuu waan kamuu dhabuudhaaf of hin qopheessu. Waanan barbaadu dhabees boodarra silas maal godhu jechuudhaaf hidhii xuuxuudhaaf hin uumamne ani. Giiftii Gammee onnee korra baay'een jaalladhaan. Akka inni sargadhuuf na gargaaruu baattullee akka abdii kutadhuuf garuu hamilee koo booddeetti hin deebisin. Giiftii utuu siif ta'ee bar ana caalaa namni gammadu hin jiru. Anaan nan ilaallatu anis bar beekaa baay'een jaalladhan ture. Garummoo yeroon hin eegnetti gargar baane. Durumayyuu maatii sanarraa waan gaarii eeguun sirran turre. Giiftii dhagalaan jiru. Maaliif maal nutti fidaa jirta? Wanta ta'een sitti hime. Siin beekaan si dhiisee deeme. Obboleettiin isaa immoo jaalalan ofii kootiitti dadhabee ijaaree asiin ga'e diiguudhaaf kutattee kaateetti. Tole Giiftii. Amma haadhiisnu. Tasgabbaayitii waan ta'uu qabutti yaadi. Maaloo miira keessaa bahiitii ofii keetiif itti yaadi. Namni yeroo miira jaalalaa keessa ta'u sababa malee waa yaaduu hin danda'u. Kanaafuu waan kamirraayyuu bilisa ta'eetii sammuu qulqulluudhaan maal ta'uu akka qabutti yaadi. Dabalataan immoo nama riisisuu yoo barbaadde yeroo kamittuu si wajjin hin jira. Jitu hamma hunda nuffisiiseera. Baay'ee na nuffisiiseera. Yeroo hunda jaalala keenyaaf kan dhama'u kan dhiphachuu qaba ana qofa. Natti mi ana qofa. Ati jaalala keenyaaf yeroo hunda bakka laattu. Bakka laattu. Yeroo hunda jitu kana goona yeroon sin jedhu boor qaqqabaa nan jettu. Boor qaqqabaa boor qaqqabaa boor qaqqabaa boor qaqqabaa boor qaqqabaa. Boor jiraachuusaa boor dhufuusaa maalitti beekte? Boor dhufuu dhiisuu ni danda'a. Har'a qofaaf danda'a. Boor qaqqabaa ni danda'a. Waan hunda salphiftee laata. Sitti guyyaa tokko yeroo guyyaan tokko itti dhufne ni dhufa. Dhala keessa miti. Kana irratti immoo asirratti tapha daa'imaa miti kan qaban. Tapha daa'imaa miti. Waan guddaadha. Jaalala. Jaalala. Sanuu jaalala gara gaa'ilaatti guddachuu danda'u. Gara gaa'ilaatti jaalala guddachuu danda'u. Har'a garbaatti maal naan jettu? Boor qaqqabaa naan jettu. Waan hunda salphiftee laata. Maal naa godhana? Maal naa godha? Afaan keetiin qofa yoomi sin jaaladha, sin jaaladha, sin jaaladha jechuun maal naaf fayyada? Gochaa keetiin natti agarsiisi. Afaan sobuu danda'a. Gochaa keetiin jaalala kee natti agarsiisi. Ana qofa kan jaalala koo gochaadhaan sitti agarsiisu. Ana qofa. Ana qofa miti. Atis na jaalatta. Taanaan gochaa keetiin jaalala kee natti agarsiisi. Yeroon isaa argu hundumaatti garaa koo na nyaata. Dhugaa jette. Namni kamiyyuu argeetuun gaddiin bukkee darbuu hin danda'u. Baay'ee laphee nama cabsa. Yaaddeetta ati waa isaa dhageessi. Nuti garuu yoomiin akkas ture jedhamee waan haasaa hundumaa ija keenyaan argine. Hin beekna. Eessaa dhufees akka jiru waan beeknuuf baay'ee garaa keenya nu nyaata. Nu gaddisiisa. Waan si ajaa'ibu argadhee ni haasofsiisuuf yaaliin ture. Jiitu qofaas hin jedhe miti. Eeyyeen akkasuma jedha. Ati garuu akkamitti haasofsiisuuf yaalte? Dhugaa sitti himuuf seenaa isaatu baay'ee garaa na nyaate. Nama ajaa'iba. Namooti itti dhiyeenyaan isa beekaniif hin beekne gaddi isaanii nama ajaa'iba. Seenaa yoo miidhagee gadduuf bar namni kamiyyuu nama ta'uu qofti gahaadha. Waan na ajaa'ibee tokko sitti himu? Tole maalidha? Yeroo muka bilbilaa bukkee dhaabbatee haasa'u sirnaan haasaa jechoota baay'ee fayyadama. Keessumatti immoo nama waliin dhaabbatee waan haasa'u fakkaata bar. Namatti yeroo haasa'u immoo jecha tokko qofaa baasa. Jiitu qofaa jedha. Eeyyeen kun baay'ee nama ajaa'ibu.
itti bartaa wanta haaraa taateefidha. Nutiyyuu akkuma kee turre garuu amma itti barreetidha. Jiituko dhiifama sittin dheekkame miti dhiifama jaaladhee miti barjiituko jaaladhee miti waanan si jaaladhuufi bar waanan si dhabuun barbaanneef barjiituko natti muufatina waanan si jaaladhuufi bena laalime na laali jaalala keetiif ta'eetan jaalala keetiif jedheetan akkas ta'e tole Akamulte gifti. Tole gifti ko. Jaalali haaraan akkamsi gochaa jira. Jaalala haaraa maali? Amma yoonaatti maalirra geessaniittu? Wayini si affeere? Hidhii wal dhungattanii? Maaloo gifti waa'ee wal dhungoo maalii haasofta? Amma naaf galeera. Ammayyuu sadarkaa halka wal qabattanii waliin deemuu, wokii gochuu maalirra jirtu? Nama gaddisiisa. Jaalala koo guboo dukkanaa keessa galchite. Ofii keetiif jaalala haaraa jalqabde miti? Akka inni siif milkaa'u walumaan ilaalla. Baay'ee si galateeffadha. Maaliif? Gammiif dhiifama waan gooteef. Homaa miti. Jalqabas kadhaafitu baay'ateef malee gammiin baraanaaf hiriyaa kooti. Ta'us garuu xiqqoo arbeessitee turte. Arbeessitee turte? Kan biraan immoo sitti nama jedheen dagadhe. Haasaa keessallee haa ta'u adaraa waan darbetti hin kaasin tole. Waan darbe jechuun? Jechuun miidhama kanaan dura sirra ga'e maal haasaa keessas ta'e qoosaa keessa tasitti hin kaasin tole. Tole ittiin kaasu. Garuu maaliif? Ani yeroo darbee haasaa keessatti kaasee akkam akka inni gaddeen argine. Gaddurra darbee imimmaan ija isaa guutee ture. Dhugaa moo amma kanatti moo? Eeyyee garuu anis balleesseera. Namni dhiifama namaaf godhe kamitti waan darbee kaasee haasaa siluma dhiifama hin gooneef jechuudha malee. Dhufi haasaa diddiira. Kolfannaa ajjiifte bar erga mimii oduu akkanatti eegalteeti. Akkam jirtu kolfi keessan baay'ee nama maraara. Hiree nama komeediyaanii ajaa'ibaa taatetti. Wanti haaraa maaltu jira? Milkii maaloo adiraa waaqaa na dhiisi. Addunyaa kanarraa maaltu akka ulfaatu beektaa? Nama jaallatan dhiisudha. Maaliif garuu takka giiftii taatanii wal furtanii dabareedhaan kan dhibbistaniif ani tasuma kan kee ta'uu hin danda'u. Waa'een giiftii nan ilaallatu firii. Ani gaaffii mataa koon qabadhee dhufe. Gaaffii keefis yoo ta'e siif deebiseera. Milkii maaloo sin kadhadha.
Amma irratti iyyuu giiftiitti murteessuun koo baay'ee na gaabbisiisa. Maal? Kun immoo maal jechuudha? Amma wanti tokko naaf galeera. Namni jaallatee hamaan ta'u. Akka inni hamaa ta'u kan godhan namoonni biroon jiru. Maal haasa'aa jirta? Kun immoo maal jechuudha? Inni yeroo ta'u ija keen argita. Jirra yeroo meeqateera? Torbaaf ruubii. Baranas bilbilarraa yeroo laaltamu baay'ee nama gaddisiisa. Hiriyyummaa keenyaaf. Galatoomii hiriyaa koo. Homaa miti. Baay'een gammadin. Si arrabsaa jira bara. Sa'aatiin akka kennaatti kan kennamuuf nama barfaatuufidha. Kanaaf iyyuu hin gammadin. Jirra yaadi kun yaada naaftotaati jennu. Sirriitti malee. Fooliin garaacha gubate wayii sitti dhufaan jiru. Ana natti dhufaa jira. Eeyyee naafeera. Maaliif ani naaf? Maarree akkas jedhi kaa. Yeroo wal amannu baay'ee natti tola bara. Ahaa hire morma keerra waan ta'etu jira argiteetta? Eessa? Maaltu nurra jira? Maaltu jira? Kunoo as bira suuta jedhi irraa fuudhi. Kunoo kara kanaan. Jira kunoo baras kara kanaan. Xiqqoo gara harka kee bitaatti. Gara sirraan. Ammoo? Kara sanaan. Narraa fuudhi kam? Ol jedhi sirraan fuudha. Jirraadhaan hiriyyummaa keenyaaf jedheera. Siin immoo maaliin jaalalaati? Akka jirraan hin dhageenyeef gurra keettiin sitti. Kunoo sin hin dhaga'u. Siif deebistee? Sirriitti malee akka ajaa'ibaatti naaf deebiste. Jaalala koo booduu kana keessa galchite. Ofii keetii jaalala haaraa jalqabdee akka siisiin kaa walumaan ilaala. Amma wanti tokko naaf galeera. Namni jaallatee hamaan ta'u. Akka inni hamaa ta'u godhan namoonni biroon jiru. Waan salphaadhaan siin jedhamti maaliif na hubattu maaliif hin na dhiphista? Tole tasgabbaa'e tole. Waan kamiifuu haala kam keessatti waan si gargaaru yoo jiraate ansiif jira. Tole.
Hello gurmu. Amma ariitii kanatti si barbaada. Maaliif Riikoo? Nagumaanii? Nagaa kooti. Jechuun koo nagaa koo miti. Isaa fi yeroo wal argine sitti hima. Amma tattamaanii si barbaada siin jedhamti si barbaada. Tole. Yoom? Ammuma moo? Aha. Eessa jirtaati? Garuu mucittiin baay'ee garaa nama yaatti. Hiree immoo eeyyeen keessumaa immoo obboleessi ishee. Maaloo dhiisii gumii seenaa barataan mana barumsaa keessa jiru haasa'u manatti sirra deebitii natti himtaa? Eedaa dhageesseetta. Garuu immoo baay'ee garaa kun yaatti. Miti? Dhugaa kooti. Waan biraatti immoo hin fudhatiin. Ati rakkoo cimaa qabda bara. Inni yoom afaan kootii ba'e? Yoo ta'es maalittan fudhadha jetteedha? Isin qosiin malee waan si ajaa'ibu dorgommiin kun hiika guddaa qabaaf. Jechuun imaanaa obboleessa ishee milkeessuu dhabuu gidduu taateedha kan isheen dorgomtu. Sin gaddisiiftu? Obboleessa ko. Dhugaan siin jedha sakaalamaa jirta. Amma kun sakaalamuuf sakaalamuu dhabuu wajjin maaltu walitti fida? Ani kanan siin jedhu. Hariiroon jaalalaa maalirraa akka eegalu beektaa? Hin beeku. Maalirraa eegalaa? Na gaddisiisee na gaddisiiftee wanta jedhurraa eegala. Durumaa si waliin haasa'uun koo. Baay'ee garaa na yaatti. Waan gaariin godhe.